Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa Primelogue torbanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatudha. Guyyaa har'aa keessummoota lama qabaddee isiniif dhiyaadhee jira. Haala yeroo irraa dubbannaa keessattuu muummichi ministeera mana marii bakka bu'ootaa fi gaafii bakka bu'oota irraa isaa dhiyaate deebii fi ibsa bal'aa kennanii kanaaf kana ilaalchisee keessummoota lama qabaddee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummoonni keenna tokkoffaa obbo Ahimad Gishee akkasumas Dr. Birhaanuu Leenjisoo waamicha kiyya affeerraa kiyya kabajuudhaan istuudiyoo kanatti argamuu keessaniif maqaa daawwattoota Prime Media'tiin hedduu galatoomaa isiniin jedha. Baga nagaan dhuftani. Galatoomaa. Galatoomaa. Marii keenya eegaluu fi haala yeroo gaa keessa turtanii qajeelatti hubattan jedhee abdii qaba. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed paarlaamaa biyyattii irratti haasaa bal'aa godhan. Haasaa kana keessatti gaafiif deebii bakka bu'oota uummataa achi keessatti argamanirraa isaa dhiyaateef deebii bal'aa godhe. Waan haaraas dhageenye, waan amma dura uummanni keenyas quba hin qabne, addunyaanis quba hin qabne, bara hedduu nama burjaajessee keessattuu bifa Oromootiin yeroo ilaallu uummata keenya hedduu burjaajessee deebii bal'aatu achirra kenname. Ahimad, sirraa eegala. Akkamitti ilaalte? Hayyee, galatoom Jawaar. Egaa muummichi ministeeraa haasaa dheeraa godhanii almoost gara sa'aatii 4 akkana haasa'anii kaaddaan hin cinne. Gaafii miseensa paarlaamaa irraa dhiyaate qofa osoo hin taane waan hedduu keessa dabarsan akkamitti qabsoon tun akka eegalte, eegasii immoo egaa waajjira Prime Ministerii seenanii haalli akkam akka ture, achi duras haala qabsoo keessa akkamii akka turanii, TPLF wajjin hariiroo isaan qabaataa turanii waa hedduu keessa gadi bu'anii comprehensive haasaa ta'e anaaf haalaan comprehensive waa hunda piikcharii guutuu kanamaa kennuu danda'u haasa'anii kan hunda namni hedduu irratti surprise itti ta'e waan hin beekne hedduu haaraa argate. Wanti yaadamaa ture inni guddaa nan achi keessaa qabxiin guddoo nan fudhadhu. Wanti yaadamaa ture muummichi ministeeraa gaafa durataa addawaawii ta'ee filamu achiin durataa addawaawii ta'uudhaan Prime Ministerii biyyattii ta'ee gaafa filamu waan aangoon hundi sekiriitiin eegumsi isaa, sekiriitiin biyyaa eegumsi isaa, waraanni ittisa biyyaa waa hundi harka isaa jiru akka harka isaa jiruutti furtuun hundi itti kennamtee goonee yaadaa turre jechuudha. Garuu wanti arginee jenne isaan TPLF gaafa harka micciiramanii Dr. Abiy akka durataa addawaawii ta'u sana fudhatan garuu immoo fudhatanii miti sagalee takkayyuu isaan kennine isaan wanti of duuba deebinee nu yaadachuu qabnu gaafa addawaawiin filannoo sana godhu TPLF paartiin afran jiran san keessaa TPLF sagalee 45 qabu sana keessaa sagalee takka odoo isaan kennin nama biraa filachiisuudhaaf achi keessatti yaalamaa ture jechuudha. Waan namni hundi beeku. So isaan sagalee hin kennineef against their will itti dhufe jechuudha Dr. Abiy. Eegatti dhufe ammoo kaayyoon TPLF silaa ittiin deemna jettee tarsiimoon isiin lafa kaataa turte. So what is the surprising thing wanti nuti ani I'm proud of him and akka Oromootti illee silaa itti boonuu qabnu TPLF aangoo ammallee Prime Ministerii Oromoodhaa fuuldura kaayyattee garuu immoo waa hunda behind the screen run godhuu barbaadde sana caccabsee yeroo gabaabaatti isaan achi ari'ee sanuu ilaalu waraana qabatee seenne akkuma Hayilamaariyaam Dassaaleny iskiriiptoodha qabatee seenne. Iskiriiptoo qabatee seenne sanaan waan jiru sana against all odds humna takka odoo hin qabaatiin irra aanee isaan achi ari'uu qofa miti then ari'eellee akkaataa inni itti ari'eellee waan yaadannu sanuu osoo isaan aangoo harkaa qaban akka reef jedhe san waa hunda harkaa qaban mallaqa harkaa qaban security biyya everything literally kana hunda irra aanee isaan ari'ee maqalatti galchee jechuudha. He pushed out from the central jechaan mootummaa. Laalama dhiibbaa miti sunillee hin beekta aangoo isaanii hin malle excessive ta'e qabataa turan sana irraa bakka isiniin malu qabachuu qabda waan jedhuudha malee
angone sin ifinta to damiti yoka mu amme sin dibna wanjeru damiti and he literally puts them on arani akaduri sanayo privilege hunde biyetti ten running gone namni brarango danuti sadarkanu malutti gadi buni ango qabanne wolin jira no anjeru infudannu kajedun arani makale galani khumnatu lechatu rani jechu khumnatu lechatu ran sana ega like one by end era daga hunde kesa demun dandenyu kesatu worane tisabiya percenting guddan kameshan kanama gwangaragara jechu sajira makale jira isa akakchi kesambane akabi access irattin qabane qabatani achitani jechu me ahmasid debia doctor wanuma ahmad kanaje de hasa mumicha misara bakasaditti addaqonni akalalu barbade tokofa halli motman wayane yerosan angor rature usomu muchi ministra gara wajira hinsenin dur jiru lamma fa sambodamo ega muchi ministra wajira muchi ministra sene fi sani haga guya de ngadda you know warani labsame tarkafin rafudatami jiru fi sani asimo wanjiru jechu galato mijawar Ahmad tuttu qejira mumichi ministera duguman asaballa godani asaballa godu qofo dontain bifa biye kana kesa timbaramin motumman biye kana motumma icitaada motumma baye icite gatu secret government ture historically bifa isara addatain mumichi ministera ciiti atkees jiru wan jar kun goda turan wan personally sarratite wan an institution in case jiru ratite hunda gadibase ummato tabiye kana qofo dontain ummata dunya gotuti afan ingle fatini si kama darba wan daif ipse jechu ogga hasa sangodu well wan bayen wanmo nuiso gabaye irra saature mitire amala sanit irra dubataature hata umale mumicha ministerarra mumicha ministera biyetirra afana dunya hundit agaw wan isangodaturan yekasantataturan hunda akasi gadibase ogadubatu ke sayumo wan isarratite ogadubatu tiko wan amilene matukuture to be honest wa baye nan bekani wan cherratika adore sanduranis dagaye jira garu anuma kana kale so gallalu emotional mira ke senegal cheture it was very important kas gochunsa halam barbachisa ture because there is hubanno namni bayen hubanno qabuture yede amna ka hubanno qabumu biye kan kesa dafe rafatawa so amalonni kullaman dafani rafachuvi hubanno dabu waliti daame isarran ipa kudaga ture hubachu isu ifalla dabachu datafatun kun ifani fatti mulata ture worumti falla san dabanni worri yadan deggarulle yadu man deggaru akka wangari dokotti lalu male namni maili barbachi sudeme namkana deggaru da tattafate baye tikada lakufsan so erga isa jede boda amala tplf amma dr abiyin kalesa akka mumicha ministeratti miti anana aggeefata ture akka experti din aggeefata ture ha softisa clearly make him an expert on TPLF TPLF anatomy shi gutun gututti nama hubate tawusa ndiyet hubachu qofa miti wan san jijiruda strategisti akature ugabaye yerosa investa kairatti gode
he wasn't just describing them as an organization out there. As case the deconstruct, construct, deconstruct gode bakakum malo rukutame malakatau betani hunda nama beku tausa halani rawbad yechu. But abi if TPLF wani jedamu probably chapter a guddad jikale hubanno ragabe akati san chapsuti chesanis katisa akain angotin nuvne goruda sanduras ango jalata ango barbade jedani rome kakka koratan erga angoti dufani dufemo no gafa filatam uda kaw akam filatamne wani sangodan ergenni filatame gala masabote jisan ratu jetan kana hunde yolal chapter guddad. But abi as a person lalu biro dongay generally nature in TPLF malika jusan briefly tug ne brother book amna jedema TPLF humna siyasa dijedani kasun rokisada because humna siyasa tawuda political basic abachu qaba mafakennaf political basing qabu soba humma ta tigray manipulate godani tifayeda mamale real political base le warran qamne so humna hattu waygo ne olal humni hattun kuni hubanno mata saqaba katibiye kan hubatu how they understand Ethiopia ichud Ethiopia no batani Ethiopia kasitu batan sanimu mala waytin qabachu barbadan manamni bayin ugga kasu TPLF bi Ethiopia digu barbadi sinje digde umata walfiche siste. Well, I don't think of it rafu tokte demo barbadi. I don't think so. TPLF Ethiopia digu sin barbadu rafu tokte demo sin barbadu TPLF Ethiopia dad absiste bitu barbadi Ethiopia dad absise bitu ammo humni Ethiopia jabesu humni hummatan ageti argatu namni modum fastae bekum bekamti qabu bekum saqabu hubanno qabu akka olbom barbadani kun yamala saniti amma generalo dharra lolati debe ni lolakan ho ganani guya muraza geza takana godan kan izan ogame kadura be warana ge sarukutani malif akka namni samu qabu warana beku warana ge zinjiranne barbadan jechu kun ka amala saniti amala sani kana kesat abi ahmed gafa olbow o namichi kun akka olimbani malik invest godan disinformation make no amma fakena personally imbe wani sangoda tura alayan jirratti barresani maqasa turesuda kesattu ummata oromo biretta kafudata manargan warammo fundura baye media ratti fa advocate godu akka isa jibban anybody except him sadarka jechu gan jechu malifi namichi kun odufe malaka godu dandaw himbekan amma inni sanubat himbekan inni simbeka isani simbekan jechu. So once un akkamale hirattu jitani turana kabiyin filatam erga filatam emmo kalesa dubate jira wani isani sagoda akka inni qalbiin saqabu harka sani takka kuf furtu ganama kaani namni siega mal god mal ichani tur. So humiliate goduda demoralize goduda akka inni harka sani kezatti ajaja kezatti kuf goduda wani isani ngonen inturu jechu inni simona masalba miti yero eggatet warra kas gudusan sarara laman galche gafa galchummo accessi saradamnan biya jeequtti seenan nama mallaqan irratti bidutti seenan jechu umarratti gara gara warana ujala rukututti dufan. So in general kanaduras jenne jirra wayanin jeekum satti fayyadamti akka meeshatti meeshan ishi tokkof tokko qofa jeekumsa sadarka dhuunfatti si jeeqan terrorize godan jechu akka ati peace of mind nargan akka ati yanne si jeeqan sadarka gareetti si jeeqan sadarka dhaawatti si jeeqan sadarka hawaasatti si jeeqan sadarka biyyatti jeeqan kana hunda maalif godani it is for them to be in control kunundum to ajeeqamu nigaru strategy kana fayyadamnet bulchinaada
So Abiy Ahmed gaafa ol dhufu kan akka irratti hojjetuu hin dandeenye waan isaanii galeef akka inni hin filatamne erga filatame immoo teeraraayiz godhuudhaan sodaachisuudhaan harka micciiruudhaan waan isaanii godhuudhaan tattaafatan. Isarra darbee isaarra kunnaan sadarkaa kana hunda dhufanii dhumarra dhiyaa'u akkuma argitan raayyaa ittisa biyyaa harkatti rukutan jechuudha. But it was like perfectly matching thing. Kana divine nature to kesa jira male odona ma birata e jarri kun they will be empowered forever. Yeah, Ahmad asratti wanni an amayro doctor dubat wanni an yade kesa tu mumichi ministera doctor Abi gara angoti dufu isati ndurati akka hundi ken nabeknu kesa tu romia kesa finchila gudatu de mature. Fincilli sun dhiibba guddaatti godhe mootummaa wayyaanee bara sana aangoorra ture addunyaan hundi argitee umma Oromoon biyya keessaa fi alatti qooda keessaa fudhate fincila hedduu seenaa keessatti jiraataa ture jechuudha. Kana keessaa fa'a hogganni dhalate hogganuma argitee adda waa'ooyii yeroo san biyya bulchaa ture keessa hogganu Oromoota hedduutu as bahee fincila san hogganaa turan directly or indirect karaa adda addaatiin jechuudha. Yeroo sanatti xiyyeeffannaan guddaan muummicha ministeeraa irratti godhame kareen fudubbannu san maal inni wannummaan argite addatti xiyyeeffannaan guddaan isarra godhamuu danda'eef maal inni sanirraa kan ka'e fakkeenyaaf Oromoon akka nama argite dhimmi Oromoo isa laalchisee dubbatu tokkotti hubannaan Oromoon qabu hagam guddaa ture. Gaafii gaarii ati waan kana sirriimatti irra deebinee dubbachuu qabna because amma burjaajaniinsa wayiitu jira. Egaa wayyaaneen biyya jechaan biyya tana qabdee aangoo qabatteeti as qabsoo bifa garaa garaa godhamaa ture. Garuu ka jalqabaa qabsoo abaawun godhaa ture sana inni akkuma argine sanitti yeroo gabaabaa keessatti PLF waraana isaas waa hunda isaas bittinneessitee inumaa waraan abaaboo diiguu qofa miti egaa jechaan uummata Oromoos maqaa isaatiin nama Oromoo jabaa ta'e bifa kamiinuu bifa sadii in partikulali ati beekumsaan jabaa taanaan unless yoo PDO yookaan immoo yaanan deeggarin yeroo sanatti abaawara jedhamta. Qabeenyas qabaannan jabummaa kamiyyuu ati qabaannaan Oromoo keessatti mataa gassiidhaanii jechuudha sabni Oromoo kun akka hin jabaanne. So wayyaaneen ifaan ifa waan lafa jiru yeroo sanatti waliin galanii adda bilisummaa Oromoo warra kaawwan hundayyuu warra mormitoota hunda dhiibdee ifi aangoo qabattee itti fuftee jechuudha yeroo dheeraaf. Achi booda egaa qabsoon bifa keessattuu gara barattootaatiin. Dhooyaa ture jechuudha. Adada qabsoon ol kaatuuni kadhaa ture qabsoo barattootaa gaayaanillee keessa waan hirmaadhee turee fi akka barataa yuunivarsiitii Finfinneetti qabsoo sana kan mataa keessa gadhayaa ture kan hudhayaa ture OPDO ture jechuudha. OPDO chaapterii jalqabaa sana. OPDO tana keessaatii keessattuu gaafa waanuma maastar pilaanii akaasnu namni waa'ee maastar pilaanii sanayyuu gadi baasee dubbate. TV Oromiyaa jedhama OBN irraa kun Oromiyaan taane taakkala uumaa ta'e remember wanti Finfinnee dhimmi Finfinneedhaa dhimma eenyummaa keenyaati. Anaaf taakkalaan baasii tokko waliin yuunivarsiitii Finfinnee turre haga bosonaallee deemeera taakkalaan baasee argaa dubbachuu hin dandeenya. Wanti irraa sodaan hin jiru. Tiimiin yoo sana ture jechuudha. So ijoollee kanatu dhufeeti OPDO kana seenee jechuudha. Jara qofaa miti warra achi keessa turan amma Dr. Abiy gaaf kam OPDO keessa waan jedhu hin beeku yeroo gabaabaadha kan waan isaa dhagahe. Garuu wanti Dr. Abiyyoon taddeessa godhu waraana seenee South Africa deemee baratee viidiyoo isaan ka durii ka barakatis moonfaa wajjin including Zaraas Gadoonfaa taa'anii they were impressed by his. Waan inni hojjechuu deemu akkaataa inni ittoonni jedhu waan barakatti simoon dubbate tokko ni yaadadha. Gaafa dhufee South Africaatti si argee jedhe impressed ta'ee jira garuu hagana dandeettii qabdan seena jedhe yoo san sunuun they were powerful. So amma tiimiin kuni tiimii kanaatu including lammaa achi keessaa as ba'anii
opidio kalesa dema jirtu sanarra jijjuru egalani jechu gaba san jijjuru egalani wan imma oromoda finfinni ke sabba badajiru dabajiru wayanin dabsajirtu particularly master planning walqabate wan dubbate mesan gabbani le tv indabar sudan akka ummani argu godudan so opidion ala kalera dufte sanarra jijjiram tejechu opidio prata tejechu opidio sabaf dabattu malet tplf fif dabattu dontane literally qabso isa wajjin qabatani jechu so amma timi kana tu ijarame gafan mama dubbi master plani sana protesting magal biyagutu ke sadohu abi tim lemma yero sanjennunga like naf dr berelenga part of advance sirbenna tim lemman kumal gode wayyanen ufi gabute durayyu ummata kenen cecepsine yo kan gabron fanne mirga ni falmi inni mirga satif godu sanalle ufi timiti harko pidio tin goda turti mal godan tim lemman kun gafa dufan harka san cirane jechu policin oromia humne da oromia ijollete na protesti ba to ajesu da be jechu literally motumma tplf rag akka gara gadi gadimbune cirane cirarra rasani hambisane jechu kunko kai san kabe they were organizing protest organize goda turen humne da oromia akka jolle ke nonningo namota basasani tplf fijedan qabani hida turen girma turonna fayadan kagan ma hida jiru so amma le opidio jalqaba sanifta amma wulifinne abiyille sanu majechun I think to kofa dugongora kanasir gargar bafachuda qaba ummani oromo jijjiramni kun kadufen because of the things they have done lafa irrete jechuda tp ajajni tplf figarara kagadi himbun aske satti leading role or tabata ture sana bekna ga indufani ango qabatani ega qabatan bodas da falmatani literally dibani ummata wajjin taani tplf ariani bifasani lalajechu